Gaafa carraa arkatte, gaafa mirga sii galte, gaafa dhiituuf carraa argatte dhiittaa. Zulmii tarji'u aaqibatuhaa ila nadam. Booddeen isii gara sheenaa, gara gaddaa fi gadadoo. Gaaf tokko gurbaan tokko intaloo takka jaalatee si dalagaa hayyamtaa je'een, isiin didde. Ilmoo tana harkaa bishaanitti darbuu hayyamuu je'een. Subii bariisaa isaa gaala adda lafee ciraa bule. Namni wahii isa maddiidhaa iyye akka malee. Gurbaan wahii eela kutee jira. Lawni inni gaalaan qalu sun harkaa bahee gurbaa duyda kana asiin itti kutee. Sibiilli dhiiga qaba. Namni isaan orihaa dhufee haaraya shir je'e. Yeroo kana isallee fannisanii ajjeesuudhaaf. Bismillaahi Rahmaani Rahiim Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu alaa Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii gaggaarii kanneen nagayaan bariisifattanii nagayaan dhiisifachaa jirtan. Baga jiraattan, bakka jirtanii salaamanni isin haa dhaqqabu isiniin jechaa, wanni tokko kaniin isin yaadachiisuu barbaadu, bakka jirtutti zulmiin dalagin, namatti hin roorrisin. Gaafa carraa argatte, gaafa mirga sii galte, gaafa dhiituuf carraa argatte dhiittaa sana fayyadami. Gonkuma zulmiin tarji'u aaqibatuhaa ila nadam, booddeen isii gara sheenaa, gara gaddaa fi gadadoo malee furmaata hin qabdu. Waan kana ta'eef, waan kana ta'eef, wanni inni gabaabsee jiru, carraa argattetti fayyadamtee nama zallamuu hin yaadu. Rabbiin karaa ati hin beekneen sirraa kafala. Wallaahi sirraa kafala. Asis seenaa gabaabduu takkaan kaasa. Gaaf tokko gurbaan tokko intaloo takka jaalate, akkuma jaalate jaalala isaa tana itti himate. Isillee warra keenya dhaqadhu jetteen. Dhaqachuu dadhabee yeroo hunda makiinaa akkasiin oofa, seenaan dheertu. Dhaqachuudhaaf carraan mijjatuu dinnaan, dhaqachuuf carraan mijjatuu dinnaan maal godhe? Boodarra intalti an heerumeetiin jira jetteeni, isii heerumtee ilmoo qabattee deemtu arge. Ilmoo tana fuudhee baajaajiidhaan dalagaa, baajaaj keessa kaayee osoo karaa deemu maal je'een? Karatti hamtuun si dalagaa hayyamtaa je'een, isiin didde. Ani hin danda'u, rabbiin sodaadha jette. Yeroo kana innilleen ilmoo tana harkaa bishaanitti darbuu hayyamuu je'een. Darbitu darbi malee abadan hin hayyamu jetteen. Ilmoo harkaa fuudhee darbe. Isilleen isa qabdee osoo itti rarraatu, osoo wajji rarra'anii bishaanitti firraa humna irra qaba, waan dhiira ta'eef darbe, humna isaaf fayyadame. Namni bira hin jiru, bakka bishaanii baajaajiin deemu jiraan. Yeroo kana ammoo galgala gizee inni makiinaan mana galu abbaan makiinaa dalaga irraa ari'e. Baajaaj isaa qulfii irraa fudhate. Rabbumaatti kaasee qabadhe. Osoo jedhu hojii barbaada osoo deemu bakka gaalli itti qalamu dhaqe. Bakka qalmaa tanatti sibiila dheeraa gaalaan qalan itti kennanii lafee gaalaa adda ciruu eegale. Hojii tana argate jechuudha. Osuma akkasi jiraatu gaafa kaan maal godhe? Bakki inni itti cirulleen bakka namarraa gad siixuuti. Namni wahii isa maddiidhaa iyye akka malee. Yeroo itti dirmatu gurbaan wahii eela kutee jira. Eela tana keessaa gurbaa kana baasuudhaaf dirmannaa iyyansa durarratti owwaatee hoggaa fiigaa dhufu gurbaan eela keessaa iyyu jira. Gubbarraa gizee gallaalu billawni inni gaalaan qalu sun harkaa bahee gurbaa dugda kana asiin itti kutee cal godhe gurbaa. Sibiila dheeraa gaalaan ciru jiru jechuudha. Sibiilli dhiiga qaba. Isaa gubbarra dhaabbata. Namni isaan orihaa dhufee haaraya shir jedhe. Namni maaliif fudhate? Gurbaa kanaa ajjeesee billawa harkaa qabu dugda fixee eela darbee fudhate. Qabanii mootummaa dhiyeessanii hidhame. Yeroo kana isallee fannisanii ajjeesuudhaaf dirree baasan. Waan takka qofaan dubbadha, kan ajjeesinaa jedhe. Dubbadhuu jedhanii. Ani wanni niin dubbadhu. هذا من عدل عدل الخالق ليس من عدل الخلق. Ardha ajjeefamuu kiyya kun haqa rabbiirraahi malee haqa namaatii miti. Ani garuu gurbaa kana ani hin ajjeefne je'een. Duuba akkamin rabbiin haqa dalage jettaa jedhaniin. Ani hin ajjeefne jedhe. Gaafa tokkoon intaloo takka isii ilmoon deemtu akkanatti jeese je'ee seenaa intaloo sanii himeef. Intaloo tana miidiyaa garaagaraa irra barbaadanii, innilleen of dhoysee, rabbi qofaa isa arkee waan ta'eef of dhoysaa ture. Rabbiin garuu gara inni hin beekneen irraa kafala. Naman zallamin rabbi sirraa kafala. Assalaamu alaikum.